dhugaatiinuma. ቆሻሾች السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يا جماعة فتيا والله رب ما صبري سياكنه هند رتيو رب سياجد جبيسو المنا ما نمر إيبه في وانتنا ما قد هنجرو رب واسم قديني تاني تانسو عندامو فتيا يوم اللقاء وركنتي سيس الرافطات هندي كنا وانك أمن راغرغري مجاتي تنوانتي سين ناس فرار أني جزء هندا كانت إيبه رجع سنبال مورك أتاتي وركن كنا سرافي وان قدو هنقبضو وانتو ميسين هنقبني في يوم تكا كانت رتدولت غرغارو سننجا نمني اسين ugaadha haadha babbaan qabdutti dhagama hundi kenna yoo abbaa qabanne yoo haadhan qabnu duuti mana kamuu seente duuti mana kennallee kanaafu nuti irratti laaluu hin qabnu haa gargaaru wanne qabnu wallahi wanne qabnu hundi keessaniyyuu haa gargaaru wanti kun prograamitti godhame mallaqa barbaachisaa nafatiya wallahi hangama kiyan hanga danda'u hin gargaara duubatti ranjo hundi keessanillee rabbii jedhaati warri azalatti teessanii akkifatan gestii kana gubbarri jirtan wanta qabdanirraa qooda fi kennaa fincattiin tuni obboleetti qoy ani maallaqan barbaadu sigalee ni du'aayiduma naa godha ani maallaqa nama takkarraan barbaadu sigalee ani warra rakkadhe oromoo kiyyatti dabbaye rakkadhe jedheen ani madhaa ani maallaqa tuutaan du'aayii keessantu na barbaachisa malee ani maallaqa barbaadu galatoomaa naaf jira. Fati barati mallaqa barbaaddeeti miti nuti wanta si barbaachisu gochuu qabna dirqama kenna waan jenne yaanneef malee mallaqni si barbaachiseeti miti. Sigalee nuti dammoo dirqama qabna dirqama lammummaa dirqama walummaa deebinee dammoo warri islaama taane dirqama islaamummaa sirraa qabna kanaafuu ati obboleettii ta'e naakiraati si gargaaruu qabna akka oromootitti illee akka islaamatti illee si gargaaruun dirqama kenna mushati bira mallaqa na gargaara jetteeti miti nu si gargaaruu qabna waan ta'eef si gargaara si bira dhaabbachuu waan qabnuuf dhaabbanna malee duniyaa si barbaachiseeti miti garuu warqata kana harkaan gaachuu qabda. Kan xiqqaalleen guddalleen akka barbaadetti akkasiin goone gadi baatee galu an fakkeenyaaf Dubaay keessatti ID yoon qabaatiin baay'ee rakkisaadha barbaachisaadha ID as biyya sanatti warqata si barbaachisu jira warqata sana hojjechiifachuu qabda dirqama bakka wanti kaffalamu aarsaan kaffalame warqanni sun akkasii sirraa barbaannanu nagaa kan keetiin jiraachuuf yaada kanarratti maal jettanii waan ofii yaada kanarratti maal jettas siyaati situ bisan keessa jira haala bisan keessa jirta Ana nyaachuudhaaf anuu waraqata tana harkaa qabaadhaaf namni dhaala dhaabatee ilaalaa ramanii jila anaa kaata rarraasanii na baasanii ani waraqata tana harkaa qaba. Maa argaan ture bareeda kanaafuu uffatu salaamata sii kaa'ee ture. waan ofii ati waan biyya san keessa jirtu haala laali sirriitti addaan baafadhu har'a boroo osoo hin je'in inshallah ya wallahi kullumaa gara rabbi siyaala lufate Fatu. Assalamualaikum. Walufi. Ana madhiigni kiyyoon na danfara dhugaa rabbii jechuun biyya tokko keessa jechaadha. Namoonni gurguddaan mashaayinni gurguddaan utuu jiranuu akka kana hamma kana wanti jara ga'u maali? Liqeeffattee jara dhorkiti moo abbaa manaa jara jala fudhatti moo maal jara goote ati? Wanti namni hin beekne wanti ati gootu yoo jiraate himi atillee himi yoo badii qabaatte. That is it. Wanti akkas irra diddibdanii callettanii dubbii irra diddibdanuuf hin jiru jechaadha. Yoo badii qabaatte atis badii keenya. Akkas jara boonaan akkas na godhaa jiru. No, achi mana poolisii geessee deebite waan ofii hin dhageenye natti fakkaata ati.
I think Ni farra beeka miti akkasii baate natti poolisii fakkaata. deemtee Kanaaf deebitee mana wannaani. bibilee naannee jira. Badiidhuma maalii hojjettee Kanaaf jennaan waan mana hunda poolisii dubbachuun deemtee immoo deebitee tokko. na hidhaan jettu miknyaata siyaa hidhani qaa lubbuu tokkoo qabdaa bar ganama si himee jiraan abbaan barbaadu siyaa ajjeesu fatiyaa. Hai kadhaa maalii nama kadhatta gizee hunda waan rabbiin jedhee malee ilmi namaa ta'uu hin danda'u. Daatiisiit maal biyya sana keessa jaarsiin jiru atillee yoo badii qabaatte jarrillee yoo badii qabaatan hin gaafatu. Maaliin akkas gizee hunda dhaqaa nama waan ulfaataa ta'eef. No, Fatiyaan hidhamtu barrakkoo hin qabu. Hidhaan akka biyya keenyatti miti. Banagaraachin lai biyya Arabaa keessatti hidhaan baay'ee ulfaataadha. Beetalay biyya siin jirtu. Santu si boochise malee bar sodaadhaa miti. Mana hidhaa keessatti waa hedduun namarra ga'a. Warri dubartiitti roorrisanu kun warri dubartiitti roorrisanu kun ofii jaraatii biyyaan baarra ta'anii warri rakkatanii jarri jara rakkin hin qaqqabu. Wallahi fitnaa ofii qabu rabbi itti abanu isaan. Is ummata isaan wallahi rabbiin fitnaa ofii jaalatu itti abanu. Maknatum intallitu miskiina wallahi Fatiyaan bar gadi baatee boo'u malee Oromoo jechuu malee wallahi guyyaa tokko isima nama zallamuun argine haraayyuu har'aaf kaleessa hin gada xiqqoo samuunii kana ani nama jalaa hin boo'u Fatiyaan duraanii duutiyaan Fatiyaa biraati baay'ee nu beensaa turte garuu maa kaatee dhaabbatteedha maa of jajjabeessitedha maa jabaatteedha maa mul'atteedha maa dhaabbatteedha meebii maa jiraattee dhaabbattee deemtee ta'uun oolu. Ma duutee booddo jedhan dhukatiin hin dhaate ani waan isaan hin beeku wallahi warri Fatiyaa irratti duultan namni kamuyyuu rabbi keessan sodaadha warri Masrii keessa jirtan warqata isin har'a baattanii deemtan kan harkaan kana raftanii ka'uu keessan maaliif beektan raftanii osoo achumaan haftanii maaliif beektan hirribni bara obboleessa du'aati wallahi laazim ilmoo du'aati rakka akkanatti roorristan ani biyya keenya akka beeku ilmoo du'aatiin tuqinaa jedhan ana fakkeenyaaf amma ilmoo du'aatiin tuqinaa osoo jedhanin guddadeetumaan of beeki takka namni tuqee hin beeku. Maal biyyaan baay'ee takkaatee si namarratti duldan biyya namni keessaa baadaa keessatti biyya gosti hin jirre aaliin hin jirre aalaan hin jirre maal firan taatanii fi mi'atitan maal isin gooti miskiina rabbiidha obboleessi tokkicha qabdu irraa fagoo jira haatisiidha ganda akiraa jirte abbaan isii akkas rabbuma keessan sodaattan yooma isitti illee aartan rabbi maal naan jedha fuullee rabbi boraabbachuuf jiran jettanii sodaattan rabbuma keessan kaaliqa isin uume ofirratti. Isin har'a warqata kana warqata qabaatan jechuun isin bakka duniyaa tana farka qabdan jettanii de'ee yaaddanii maa du'uu keessan akkamitti irraaffattan isin maa nama biyya san keessa gara biyya biraa deemuu barbaadu miti abboon riskiin teessan isin taacufatu tafatee abanamtu har'aan booda wallahi riskiin isa rabbi isin taacuf riskiin Fatiyaa abanamtu wallahi Fatiyaa biyya san keessa rabbi miknaatoo uume sababa uume Kanada barbaadde obboleessa sibira Jarmanii barbaadde abu bismillah rabbi wajjin bulchin rabbi si achaage Isaan seenaa saafatu ijoollee galchi bakka dhoko. Roosii koo. Waan ofii jawwee fooloo deebisaa dhoko. Amana wanti sinjota kittiin harka hin kennatini isaan sitti balleessanii rabbiin irraa si kaffala waan ta'eef isaan illee si miidhaan akkan argine hitti bira tare akkuma argine hitti bakka sodaadhu dheesme Baatu dhiisaa sagalee siyyuu qayyarameera dhiisaa baatu bakka laayifuma kanarra. Ayyee wallahi cufattee baatu galas saara galfattu. rabbi si bira haa jiraatu sabrii si haa Rabbi kennu sabri siif kennu abba wallahi rabbi siif bira dhaabatu inshaallah miskiina wayii. Fattu ne uci bakka bakka shaluci. Sige bai bakka. Waanu fi waanu fi Reef galaa jira so dhugaa sagalee sanda waliin bakka wala qofti qabattee jette keessanda walii bakka yaa dhugaa baay'ee nama jibbisiisa. Sirrii miti akkasitti Oromoon wal fokkisiisuun. Anu gara baay'ee rifate liivii irra waliin jirra sa'aatii san geemii waliin taphataa jirra. Yoo akkasii wannan bakka azala du'aa wayii argite azala du'aa wayii na fakkaate wallaahi ni rifadhe. Waan dubbadhuun dhabe wallaahi baay'ee tana rifadhe akka malee kana. Ani hin beeku garuu maaliif akka akkana godhanu maaliif illee akkas akka godhan hin beeku.
garuu ilmi namaa du'a akka du'u wallaalee akkas walitti hojjechuun sirriidhallee jedheen jedhu. Aaron akka itti dubbadhu hin beeku garuu jechaan rabbiin gara hundumaafiyyuu kan hojii isaa kennuufi Fatiyaa እኔ በጣም እየደከመኝ ስለሆነ በእናትሽ ውጪ በቃ በይ። እሺ ሆነሽ እንደ ቀባይራ በመመታ እዚህ ሆነ ጋር ከነው ቢያቦን ሶዳ ነገር ተራ አከቲ ዱብሲና ትሌ ዱብሲኒ አንሌ ኒም ቢልቢላፊ አማ አኒ አመሬፍ ጆሌ ነትምቴ ነት ቢልቢልቴ ነትምቴ ቢልቢለሌ ጩፌታ እንደለጋገሌ ጥሬ አመበሄ ከናፉ ቲን ዱበዳ ኢንሻአላህ ረኮን እንጅሩ አንዳንድ ጊዜ እንደ ነገር ይፈጠራል። namni jiru biyya sana kan walitti araaramsiisu hin jiru. Namni jara walitti fidaa waliin araaramuus hin jiru biyya sanatti. Ayya inshaallah rakkoon hin jiru bakka hin cinqaminaa doofi inshaallah hin sirraa hundinni. Gaa'elis yoon jiraatteef aannan dadhabaa jira. Nambaanan deebi'aa bakka dhiifama garuu. Wuci bakka. Meenyuun obboleessa dhabe adda obboleessa mana hidhaatii nabaasu dhabe obboleettii mana hidhaatii nabaastu dhabe suudinaan erga dhanba'ee dhufte erga dhanba'ee maallaqa naabidee dhufte naabidii kottu jedhee niin ture narraa nabii nadaraa suudinaa jedheen kadhadhe iyyaatiin ba'e nan adoode gaafa poolisii arguudha adoode oromoo badii kiyya maalinni ilaala aduun obboleessa qabaadhe mana hidhaa dirasiidhaa dhuf aduun obboleettii qabaadhe mana hidhaadhaa dhufte badii kiyya ምንድን ነው ጠባቴ ምንድን ነው ኦሮሞ badii kiyya maalinni an oromoo miti oromoo kiyya galu namni takkana anaaf hin jiru namni anaaf dhaabbatu giseen akkana garagalu waa takkanname oromoo tiyya maaliin balleessennaan poolisii natti fidan maali badiin ko nanate nan bute mee maaliin balleesse haadha kiyyatu arrafame anatu arrafame haati kiyya salamtu naan jedhan haadha kiyya jedheetiin bo'e daggaamaa goonni kiyya haadha kiyya yeroo baay'ee haadha kootiin arrafan bara baraan poolisiin nan dhuma homaan qabu badiyaa qabamtu homaan qabu naan jettan garuu mana hidhicha argitaniittu bakka itti dhamtanuu agartaniittu maariyaamo wallaahi mana hidhaa biyya kanaarra du'u wayya du'anii qabaramu wayya mana hidhaa masiriirra du'anii qabaramu wayya nama gubaa saabee kun dubbata oromoo tamaam inni beektanii asirratti aslii faana wajjin saahiba innillee jaartii gargaaree dhume poolisii mana dirasitti badiin koo maalinni oromoo badiin kiyya kun maaliin balleessi yaa oromootiyya nan qaba nama gaarii nan qaba obboleeyyan fageenyarraa nan beeka har'a garuu gisee nan garagaru Yaaroma badii kiyya maalin jedhee badii koo barbaade anoo namatti ani oromoodha ijoollee tamaam oromoodha jaartiinsa oromoo akkamiin talti oromoo tokko kan obboleessa qabne kan obboleettiin qabne kan biran qabne qabamtee mana hidhaa seenti oromoo maali badiin koo baadee ምንድን ነው ነነቴ ቦነቡቴ ነነረብሴ ሞ ኦኔነ ደደብዴ ወላሂ ዱራኑ ነዱኩባ አንፈያንቀቡ ሱዲና ኒቤቲ አረሪ በረረማ ነዱኩባ ጅራ አጀና ኮንቱ ኩርሲሲ ወጀዳ ናንጀተ ኮንቱ ዮ በርባዴ መናቂ ሚለሲጌሳ አንጀቴና አይ አጀዴታ ነምብሪ ኦብርካን ቀቡ አማ ጀናን ኮንቱ አንሲንኬ ሰናንጀቴ ሲብረደቀ ሲብረደቀ ዋኛዴ ዋዱ ከከና ናቹማ ያ ኦሮሞ ቂያ ፖሊሲ ኑቲ ቢዳኒ ዱባ ነቲ ቢዳኒ ዱባ ባዲኮ ማሊ
بديك يا ولا لي أورمو بديك يا تك ولا لي أورمو بديك يا تك بديك يا تك بدي تكملي وانت تكملي بوليسي نمتي دومو حرامة والله حرامة سنتتا حرامة سنتتا أني كابوس كنابودا ركو كابو كرورو ركو تككابو أدونا تنما براكا وادا كنا تاونا بيغا دبادو هنا سوز جدين توري غرو كنن نعفا باو جدين أكامتي ألا تكا ديماني من إداتي نكن أكامتي ميرا بيكسا زوداتنا أكامو متي سمو أكامي سني أيام obboleessan qabu namni obboleettiin qabu namni gizee fidee poolisiidhaan nama qabsiisu miidhaa hima. Isinirraa callisnaan Oromoo okkee abaddu suuraa kiyyammoo fuutanii olii gadi deemaatii feemasitti hin ta'a yoo isinirraa callisnanii anu dhugumatti bira qabu dhugumatti waan takka qabu yoo Oromoon na bira dhaabbanne yoo Oromoon waan kana narraa dhorkine annas boris jechuudha naqqabamaa achii booda agirarra gaafa birriin kennu dhabe immoo qilichoon seenaa jechuudha sidii gale badii koo mindin na xuraate anoo namatti immoo anoo nama tuqu anoo nama ga'u anoo mana jaraan deemu mee badii kiyya malee haadha baatee sodaatanii kan anatti poolisii fidan haadha baatee sodaatanii anatti poolisii fidu maal jechuudha sila haadha obboleessa takka qabaadhee mana hidhaatti naa dhufa obboleettii takka qabaadhee akka suudiinaan dhuftee ganda keessa deemtee mana hidhaatti na barbaadde anachitti gangaladheetiin anaraa na baasa ani biran qabu yoo ni dhabe obboleessa tokkichan qaba obboleessa koo ijaan argee hin beeku mannaa taasisuu jedhee birri isiniif hin dabala jedhee harkaa birriin baafur qaba birriin baafur sanatti kennee bahe Oromoo badii kiyya mindin ነው ጥፋቴ ምንድን ነው Oromoo badii kiyya maali badii kiyya wallaale badii kiyya wallaale badii dhuma kiyyan barbaade dhabe Oromoo ምንድን ነው ጥፋቴ badii kiyya kun maali keessi kiyya xaliila ta'uu isaatti namni akka